Dhaaqa xacma al-iimaan. Man radiya billaahi rabba wa bil-islaami diina wa bi-Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama nabiyya. Ergamaan Rabbii alayhi afdalu salaati wa salaam maal zaaqa xacma al-iimaan. Mi'aa iimaanaa dhandhame ja. Eenyu ka dhandhamu mi'aa iimaanaa? Ka gammachuu duniyaa, bareedummina duniyaa arkatu isa kami? Man radiya billaahi rabba. Isa Rabbi jaalate rabbummaa isaati. Yaa obboleessa Islaamaa, yaa obboleettii Islaamaa, Rabbiin Allaahaan subhaanahu wa ta'aala Rabbii kee tahutti jaalattee jirta. Akkamitti hin jaalatin yoo ilaa irraa hin jaalatin? Wallaahi qananii duniyaa ta lakkaawamtu hunda yoo dhabde Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isa qofa qunnamte wanni sanitti qixxaawu hin jiru beeki. Wallaah qananii duniyaa hunda dhabdee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isa qofa yoo qunnamte wanni saniin qixxaawu hin jiru beeki. Warri waan kana beeke maal ja'an ni beeytaa? Miskiinu ahli duniyaa. Dhahabuu min addunyaa walam yazuuquu axyaba maa fiihaa. Ee miskiina wallaahi namni duniyaa tanarraa waan akkaan mi'aawu osoo hin dhandhamin addunyaa tanarraa bahe jedhe. Qaaluu wamaa axyabu maa fiihaa. Maali wanni addunyaa tanarraa akkaan mi'aawu ka namni osoo isii hin dhandhamne bahe miskiinummaan irratti faradame jennaan hiya al-iimaan. Isiin iimaana jedhe. Mi'aa iimaanaati namni addunyaa tanarra jiraatee mi'aa iimaanaa osoo hin qunnamin takkaa osoo ati Rabbii keetii wajji jaalalti si seentee hin boo'in osoo ati jaalalti Rasuulaa sallallahu alayhi wasallam si seentee iimaanaan kophaa yeroo baate Rabbii keetii wajji gammaddee hin boo'in yoo addunyaa tanarraa baate wallaahi ati miskiin. Haqqan anta miskiin. Dhugumatti miskiin. Ibnu Tiimiyaa rahimahullaahu ta'aalaa maal ja'a ni beeytaa? Maa yaf'alu bii a'daa'i. Mee warri na jibbu warri xalaata na godhatu san maal na godhuu dandaha? Jannatii fi qalbi. Jannanni tiyya qoma tiyya keessa jirti. Jannanni tiyya eessa jirti? Qoma tiyya keessa jirti. Inna hubsii khalwa. Yoo mana hidhaa na geessanii na hidhan jannata kiyyaa wajjinin kophaa baha jedha. Wa in akhrajuunii min albalad yoo biyyarraa na baasanoo jennaan fahiya liya siyaaha. Dachii Rabbii gubbaa deemeetiin biyya itti lallaala jedha. Uumaa Rabbiitiin laala. Wa in qataluuni yoo na ajjeesan immoo fahiyya liya shahaada anaaf shahaadaadha jedha. Jiraadhu gammachuuniin jiraadha kophaa bahu gammachuuniin jiraadha biyyaa bahu gammachuuniin jiraadha du'u gammachuuniin du'a. Iimaan mi'aa iimaanaati. Haadha alladhii radiya billaahi rabba isa Rabbi jaalate jechu subhaanahu wa ta'aala. Yeroodha qalbiin tun gama Rabbii subhaanahu wa ta'aala achi butamte mi'aa iimaanaa tan dhugaa mi'aa jiruu san ni qunnamti yookaan hin qunnamtu beeka. Man radiya billaahi rabba. Allah subhaanahu wa ta'aala Rabbii kana immoo haqa san ni beeyna wallaahi hin beeynu abbaan fedhe as dhaabbatee beekumsa fedheen Rabbii kanaan ibsa yoo jee hin danda'u numa hin dandeenye beeka Rabbiin subhaanahu wa ta'aala gabroottan isaa isa faarsanii isa faarsanii akka hin dandeenye yeroo beeke Rabbi jalla wa ala dura ifumaafi if faarsee bar maal je'e ni beeyta alhamdulillaahi rabbil aalamiin faaruun ka Rabbii aalamaati je'e ifumaaf if faarse maaliif ilmi namaa hagam fadhe yoo Rabbi faarse faaruu Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa guutuu isii qunnamuu hin danda'u Allah subhaanahu wa ta'aalaa isa yeroodha ati toltuu dalayde dachaan sii qaba Allah isa yeroodha ati hamtuu dalayde qaba sii qabee si eegu gabrichi kun ni towbata moo akkam ni deebi'a moo akkam Yoommoo diddee garagalte, dilii tokko sirratti kataba Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Yoo as deebitee waywaatte, "Yaa Rab, balleeysee naa araaram, yaa Rab, dogongoree naa araaram, yaa Rab, shayxaanaan na dogongorsiise naa araaram," yeroo jette, Rabbi subhaanahu wa ta'aala badii feete haa taatu, xiqqoo haa taatu, guddoo haa taatu, ati dhugumatti gama Rabbii subhaanahu wa ta'aala yeroo deebite, tawbaa qulqulluu san gaafa ati gama isaa deebite, Allahu yafrah, Rabbi subhaanahu wa ta'aala ni gammada. Wallah afrah, Rabbi subhaanahu wa ta'aala akkaan gammada jaa Rasulli sallallahu alayhi wa sallam. Nama kamirra jennaan, nama tokko kan imaltuu bahe, imaltuu tana keeysatti gaala isaa gubbaa nyaataa fi dhugaatii ba'ateeti deemaa beeki. Gaala kana yeroo kana osoo karaa deemu gaalli isaa tuni nyaataa fi dhugaatii inni qabuun dirree qullaa keeysatti isa dhiistee duraa badde. Yeroo gamana jedhu gaalli isaa duraa badde, gamana jedhu gaala isaa hin arku, dirree raaree keessa jira gabrichi kun. Gabrichi kun carraan addunyaa tanarraa qabu waanuma tokko qofaa beeka. Carraan inni addunyaa tanarraa qabu maali ni beeytaa? Bikka tokko laallatee ciisee du'a eeggachuu qofa. Addunyaa tanarratti carraa biroo hin qabu. Yeroo kana carraa hunda dhabamee jira, garaa muratee muka jala gachiise firra. Maaliif? Du'a eegaa beeka. Haala inni du'a eegu kanaani gaala isaa ta bishaan qabdu, ta nyaata qabdu mataa isaa gubbaa dhaabbatteetiif gubbattee arga. Ol utaaleetuma haada isii qabee maal jaa ni beeytaa? "Allaahumma anta abdii wa ana rabbuk." Gammachurra, "Yaa Rab, ati gabricha kiyya, ani Rabbii keeti," jedha. Ergamaan Rabbii alayhi afdalu salaati wassalaam maal jaani beekta? Gabricha kanarra Rabbiitu gabrichi isaa gama isaa deebi'utti akkaan jaalata. Gammachuu namichi kun gammaderra anaa fi ati gama Rabbii deebi'uu keenyaatu jaalala gammachuu namicha kanaa irra caalaa beeka Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. "Qul yaa cibaadiya alladhiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaxuu min rahmatillaah." Rabbi subhaanahu wa ta'aala, "Qul," jai yaa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, "yaa cibaadiya alladhiina asrafuu," yaa gabroottan kiyya ka lubbuu isaanirratti daangaa dabran badii adda addaati beeki, dura gabricha kiyya sin jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Dilii dalayne, waan innin jaalanne laalle, waan innin jaalanne hojjanne, ifitti nu maxxanse, yaa gabricha kiyya sin je'a Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Alladhiina asrafuu, isaanowwan daangaa dabran badiidhaan lubbuu isaaniitirratti, inna Allaha yaghfiru dhunuuba jamii'a. Rabbi badii hunda siif araarama, dilii tee hunda sii araarama Rabbi jalla wa'ala. Yeroo kan gama isaa yeroo deebite, watuubuu ila Allah, gama isaa deebi'a subhaanahu wa ta'aala. Ergamaan Rabbii alayhi afdalu salaati wassalaam yeroo rahmata Rabbiin subhaanahu wa ta'aala gabroottan isaatiif godhu yeroo ibsu akkana je'a beeku. Guyyaa tokko ergamaan Rabbii alayhi afdalu salaati wassalaam sahaabaa isaatii waliin taa'utti jira. Yeroo kana intalti takka ta boojihamte ilmoon isii jalaa batti, haadha ilmoo dhadhabdi, as fiidi achi fiidi ilmoo isii tana barbaaddi. Akka ilmoo jechuun haadhaaf waan tahe isinuu ni beeytani. Ilmoo isii tana dhabde, achi fiide as fiide ilmoo isii barbaaddi. Eegana Rabbi subhaanahu wa ta'aala ilmoo isii isii garsiisa. Ilmoo isii tana ifitti qabdee, dhungattee, isii tana qabdee luysisti. Ergamaan Rabbii alayhi afdalu salaati wassalaam gabrittii tanaas ni laale, waan isiin dalaydees ni laale. San booda maal jedhe ni beeytaa? "Namittii tana arkitanii jirtanii?" jee Rasulli sallallahu alayhi wasallam. "Ee, ni arkina," jedhan. Maal jedheen ni beeytaa? "Mee namittiin tun, haati tun, intala harkaa qabdu, ilmoo isii tana ibiddatti ni darbiti jettanii ni yaaddanii?" jedheen Rasulli sallallahu alayhi wasallam. Ilmoodha olii gad fiidee barbaaddee itti boochee yeroo agartu kana akkasi jaalalaan ifi qabde kana, ilmoo tana ibiddan ni darbiti jedheen Rasulli sallallahu alaihi wasallam. Sahaabaan akka walii gala, "Lakkii, yaa ergamaa Rabbii," jennaan, Rasulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jedhe beeyta? Lallah. Arhamu bicibaadihi min rahmati lummi biwaladiha. Rabbiitu subhaanahu wa ta'aala gabroottan isaatiif akkaan tola oolaa. Eenyu daran jennaan, tola oliinsa, gara laafiinsa haati tun ilmoo isiitiif qabdu daran. Allah subhaanahu wa ta'aala isa san beekuun gammachuu duniyaatii fi aakhiraati.